Ibnul Qayyim akki jee aayaata kana yeroo himu: farattaba almuharramaati arba'a maraatib. Rabbiin aayaata kana keessatti waan haaraam yeroo dubbatu tartiiba afur godhee ilaale jedhu, tartiiba afur godhee kannee jedhe. Wabada'a biashalihaa, ta irra laaftuutiin jalqabee ta irra jabduutiin xumure jedhu. Ta irra laaftuu ta inni jalqabeen sun: qul innamaa harrama rabbi alfawaahisha, waan fokkottuu hundaa'u haaraam godhe. Zinaa, gumnaa hunda bar kabiirri hawaasarra ejjee kijibuu, zinaa, gumnaa dirree tana godhuu isaatirra hawaasarratti diini jee kijibuutu irra hamtuudha bar. Yaa subhaanallah, ati imma kabiirri tokko yoo asii zinaa dalagee dubbii hamtuu si fakkaata. Cubbuu inni islaamummaadha, daawaadha jee hawaasa keessatti darbuutu irra badduudha Rabbi biratti. Rabbiin farattaba almuharramaat, haraam akkasitti tartiibaan godhee, ta duraa waan kana keessatti dubbate alfawaahish, waan fokkottuu shari'aa keessatti haaraam. ثم ثنى، lammaffaa irratti aayata irra ni dubbate bimaa huwa ashad tahriiman minhu, ka tokkoffaa kanarra haaraamummaan irra jabduu kami jennaan: wahuwa al-ithmu wadh-dhulm, badii adda addaa dalaguu fi zulmii dalaguu, miidhaa dalaguu kanatti aanaa je haraam godhe je Rabbiin. Summa thallata, sadaffaa godhe bimaa huwa azamu tahriiman minhumaa, waan dabre kana lameen irra ka irra jabaa: wahuwa shirku bihi subhaanahu wa ta'aalaa, sadaffaan jabaan shirkii isa qindeessuudha je. Thumma rabba'a, afraffaa godheen lakkaawe Rabbiin bimaa huwa ashaddu tahriiman min dhalik, waan faahishaa fi zulmii fi shirkii kanarra hamtuu boodarra fidee je. Si galtee? وهو maal inni jennaan: القول على الله بلا علم، Rabbi irratti waan hin beeyne jechuu. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وهذا، Rabbi irratti waan hin beeyne jechuu Rabbi akkana jabeessee hime kun، يعم القول عليه سبحانه وتعالى بلا علم، Rabbi irratti beekumsaan malee shari'aa isaa keessa seenee namtichi dubbachuu hunda hammata. في أسمائه وصفاته وأفعاله، maqaa Rabbii keessa seenee ta'xiila godhuu, maqaa Rabbii keessa seenee, sifa Rabbii keessa seenee imma ta'xiil wa imma tashbiih akkan taane godhuu, gariin maqaa Rabbii fi sifa Rabbii kana keessa seenee, yaa akii, maqaa Rabbii, sifa Rabbii hunda onsa duuba.